Ani immoo Latii dhiisee kan biraatti heerumurra du'u naaf wayya. Cidhi koo hafeera. Harmeedhaan ol galiitii qophii dhiisi jedhiin. Maal jechuudha guyyaa 2 boodaam guyyaan cidhaa? Maatiin ishee qabeenya mucaa keenya jiraachisuu danda'u hin qabdu naan jedhan. Har'arra ga'anii moo? Gaafa jaarsummaa naqi maaf tolee jedhan ree? Dhiisi ibboo kan na caalu arganii fakkaata. Hoo maakiinoo? Ani immoo Latii dhiisee kan biraatti heerumurra du'u naaf wayya. Maakiin immaa Latii malee eenyuun iyyuu hin barbaadu ofin ajjeesa jechaa turte. Maaf dhiiste dhufte riyyoo akkuma jette gootee hoo? Boo shamarri si'ana dhiiraaf jettee of ajjeestu hin jirtu. Kee minatti tolaan jiru xiqqoo kii goona. Maanni laphee koo nannaa jira. Cidhi kee hafeen naannoo dhiisuufi sila. Hmm? Maal eessa? Wayyoo! Maa inni? Lati! Maakii ko hafteetta xiqqootti si dhabeen oolamu. Galata kee yaa Waaqayyo nan dhagee siriidha jechuudha. Maal Latii koo? Hospitaalli Naashinaalii Opereeshinii gurguddaa fi xixiqqaa ispeeshaalistoota muuxannoo olaanaa qabanii tajaajila da'umsaa opereeshiniin andeessisuu danda'u dabalatee altirasaawundii 3D 4D akkasumallee raajii dijitaalawaa ispeeshaalistoota olaanaadhaan laaboraatoorii maashinoota ammayyaa fi ogeessota muuxannoo qabaniin qindaa'e. Kutaa qorannoo OPD ispeeshaalistoota muuxannoo gahaa qabaniin akka isaan yaalan dhaga'een ture. Waa'ee koo caalaa waa'ee isaanii beekta too? Maal kana qofaa emergency isaatii 24f tajaajilu. Qorannoo endooskooppii fi kolonooskooppii maashinii ammayyaatiin. Kutaan qofa qofaan keessa ciisanii yaalaman qulqulluu fi hawwataa ta'uu isaa kun ammayyuu argaan jira namatti tola. Bakka simannaa hojjettoota safuu beekaniin qilleensa mijataa faana. Amma eessa jirra? Guyyaa cidhaan eeguu na fudhu galii. Amma magaalaa Naqamtee safara boordii hospitaala naashinaalii keessatti argama. Dabalatee immoo qorannoo fi yaalii dhibee gogaa, yaalii cabaa fi dhibee lafee, yaalii kalee. Ani immoo Latii dhiisee kan biraatti heerumurra du'u naaf wayya. Cidhi koo hafeera. Harmeedhaan ol galiitii qophii dhiisi jedhiin. Maal jechuudha guyyaa 2 boodaam guyyaan cidhaa? Maatiin ishee qabeenya mucaa keenya jiraachisuu danda'u hin qabdu naan jedhan. Har'arra ga'anii moo? Gaafa jaarsummaa naqi maaf tolee jedhan ree? Dhiisi ibboo kan na caalu arganii fakkaata. Hoo maakiinoo? Ani immoo Latii dhiisee kan biraatti heerumurra du'u naaf wayya. Maakiin immaa Latii malee eenyuun iyyuu hin barbaadu ofin ajjeesa jechaa turte. Maaf dhiiste dhufte riyyoo akkuma jette gootee hoo? Boo shamarri si'ana dhiiraaf jettee of ajjeestu hin jirtu. Kee minatti tolaan jiru xiqqoo kii goona. Maanni laphee koo nannaa jira. Cidhi kee hafeen naannoo dhiisuufi sila. Hmm? Maal eessa? Wayyoo! Maa inni? Lati! Maakii ko hafteetta xiqqootti si dhabeen oolamu. Galata kee yaa Waaqayyo nan dhagee siriidha jechuudha. Maal Latii koo? Hospitaalli Naashinaalii Opereeshinii gurguddaa fi xixiqqaa ispeeshaalistoota muuxannoo olaanaa qabanii tajaajila da'umsaa opereeshiniin andeessisuu danda'u dabalatee altirasaawundii 3D 4D akkasumallee raajii dijitaalawaa ispeeshaalistoota olaanaadhaan laaboraatoorii maashinoota ammayyaa fi ogeessota muuxannoo qabaniin qindaa'e. Kutaa qorannoo OPD ispeeshaalistoota muuxannoo gahaa qabaniin akka isaan yaalan dhaga'een ture. Waa'ee koo caalaa waa'ee isaanii beekta too? Maal kana qofaa emergency isaatii 24f tajaajilu. Qorannoo endooskooppii fi kolonooskooppii maashinii ammayyaatiin. Kutaan qofa qofaan keessa ciisanii yaalaman qulqulluu fi hawwataa ta'uu isaa kun ammayyuu argaan jira namatti tola. Bakka simannaa hojjettoota safuu beekaniin qilleensa mijataa faana. Amma eessa jirra? Guyyaa cidhaan eeguu na fudhu galii. Amma magaalaa Naqamtee safara boordii hospitaala naashinaalii keessatti argama. Dabalatee immoo qorannoo fi yaalii dhibee gogaa, yaalii cabaa fi dhibee lafee, yaalii kalee.